biyya lalistuu fi magariituu dachee isin agartansan keessa. Yoona kana namni gammadee cooma muree nyaachaa jira. Ayyaana waggaa bifa sanaan uummanni karaarra taa'ee dabarsuu jechuun. Inni baqatee lubbuusaa olfachaa jira. Inni dadhabee garuu achitti du'aa jira. Dhiiga uummata Wallaggaa keessatti dhangala'aa jiru salphina uummanni kun salphataa jiru bilchiginnaalleen, woboolleen, kaafaa'oolleen, paabaa'oolleen, jinniilleen tokkichi isaa keessaa nafa. Tokkichi isaa itti gaafatama seenaa jalaan dhugaa walitti hin taana. Wala bilchiginnaa, wala woboo, wala kaafaa'oo, wala abaa'oo, wala maali paartii Oromooti miti takka takkaan tante. Ana dabalatee warri sooshaal miidiyaa kanarra deemtullee wallaahi itti gaafatama seenaa jalaan baatu. Yeroon kuni ayyaana masqalaati. Huun cooma muratee foon diimaa nyaataa jira. Kaan ammoo ibiddatti roobsanii haala kanaan buqqisaatiin jiranii. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo wanni kun isin hunda yaachisuu danda'uu qaba. Bilchiginnaan gaa bulchitoonni naannoo Oromiyaatis haa ta'u warri federaalaa Wallagga irratti xiyyeeffatanii ilmaan Oromoo Wallaggaa lafarraa duguugaatiin jiran. Kuni dhugaa lafarra jirtudha. Keessumaa godinaalee horroo guduruu Wallaggaatii fi Wallagga bahaa irratti wanti raawwatamaa jiru hedduu waan qaanessaa fi waan Oromoofillee hedduu salphinaati. Uummanni keenya qulqulluun ajjeefamaatiin jira. Komishiniin mirga namooma Itoophiyaadhaa ibsa baaseetiin jira. Ibsa kana keessatti gareen uummata haala kanaan fedhe gareelee dhuunfaata hidhattee fi tawwaraana bilisummaa Oromoo yookaan kan mootummaan shanee jedhuunii fi humni biraatilleen akka jiru dubbata. Garuu uummanni dhume dhibba caaluu eereetiin jira. Namoota guyyaa lamaa fi sadan ayyaanni hanga jiru kana qofa keessatti qeefii qabeenya isaanii irraa buqqaafaman tilmaamni hammana jedhamee wanni beekamu hin jiru. Uummanni Wallaggaa ayyaanaan karaa irratti bahee akka sadaqa kadhatutti nyaata nyaataa jira jechuudha. Komishiniin garee waraana bilisummaa Oromoo kana qeeqa yeroo baay'ee irra deebi'e. Haa ta'u ammoo waraanni bilisummaa Oromootilleen kana dura garee maqaa Oromootiin garee waraana maqaa keenyaan sochootu jira jechuudhaan ibsa baasuun isaa kan yaadatamudha. Waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfiin inni jalqaba fudhatu qabu mootummaallee osoo hin ta'in qaama maqaa isaatiin uummata keessa socho'u kana marsee tarkaanfii irra fudhatee uummanni keenya akka haara galfatu gochuu danda'uudha qaba. Uummanni keenya neetworkiin irraa citee. Informeeshiniin ala jirra. Sagalee haadha keenyaa, abbaa keenyaa erga dhageenye turree buleera. Sagalee qofaa miti akkuma argaa jirtan. Dubbachuuf illee hedduu kan namatti ulfaatu jechuudha. Namni sa'aatii kanatti yoona kana namni gammadee cooma muree nyaachaa jira. Inni kaan bakka bashannanaa garaagaraa gammadee kolfee taphataa jira. Horroon guruu sa'aatii kana keessatti ajjeefamaa jirti, du'aa jirti. Haatiyyee isaa daandii gubbaatti ajjeefamaa jirti. Inni baqatee lubbuusaa olfachaa jira. Inni dadhabee garuu achitti du'aa jira. Daalee yoo dhugama uummata kanaafuu ka yaadu taate dhugama dhala namaatiif yoo ka yaadu taate uummata miskiina kana waan nyaatee dhugu waan inni irra jiraatu haala uummata kanaa laaluu qaba. Waraanni kunillee dhugama uummata kanaaf qabsaa'aa taanaan bilisummaa uummata kanaatiif ta'a taanaan Wallagga keessatti yoo lafa taate malee namni hafaa hin jiru. Isaanillee akka uummataa ta'utti akka faayidaa uummataa qabutti. Akka hawaasni qotee bulaan hin miidhamnetti laallataa akka Oromoon mammaaqte akka bishaan illee hin gognetti akka raachi illee hin duunetti laallataa jira. Akka qotee bulaan kun illee hin dhumnetti akka uummanni keenya beelaan hin duugamnetti akki maal godhan maal egaa uummanni dhumateen booda barreeffamaa bosona bilisoomsanii yookiin baalaaf muka bilisoomsanii dhaluma namaatiin mika bilisoomsan ilmuma namaa bilisoomsuuf qabsaa'aa. Imala waggaa afurii kana guutuu keessatti yoo uummata Wallaggaa kana seef godhuu hin dandeenye waraanni kunillee yoo uummata kana nagaa isaa eegsisuu hin dandeenye yoo uummanni kun kabaratu haafume barumsi qinxootiidha. Barumsi yoo haalli namaa mijate baratanaa jennu yoo uummanni Wallaggaa kun nagahaan akka inni bahee galu godhuu hin dandeenye waraanni kunillee akka inni qonna isaa qotatu yoo godhuu hin dandeenye. Akka waraanni faannoo kun seenee qotiloota isaa, loon isaa, jabbiloota isaa, dubartii isaa jalaa hin gudeenne, mana isaa jalaa hin gubne godhuu yoo hin dandeenye mee maaluma bu'ammaan isaa? Rabbuma sodaadhaa jala ta'een. Maaluma bu'ammaan isaa? Bar waraanni tokko si keessa taa'ee yoo nageenya kee eegsisuu danda'e akka ati qotattee, bocattee, garaa nyaattee jiraattu timirti darsaal. Baratuun hin dhaqqabama eessayyuu hin deemu. Daldaluun hin dhaqqabamu garuu lafuma magariituuf bareedduu sanirraa boqqolloo keetiif buna kee qotattee akka ati nyaattee jiraattu waraanni tokko yoo si eegee godhuu hin dandeenye
takka mootummaa tuuf kennanii mootummaan sun nama hin bulchine takka waraanni sun nama eegee nagaa nama hin baasne lamaanittuu hin tolle ka dhufu martuu si dhiita dhiitamaan ummata ka dhiitu martuu dhiitama bu'aan maal inni jalateen garaan nu gubatuu malee hamileen nu cabuu malee biyya lalistuu fi magariituu dachee isin agartan san keessatti bar warqiin achii ba'a shaakkisoon keessaa bunni achii dhufaa bar warqee boqqolloo gosa kuduraa meeqatu Wallaggaa keessaa dhufa jiran dhugama rabbii Wallaggaa keessatti uummanni Oromoo karaa irratti akka waan Finfinnee kana Markaatoo yookiin ammoo Anawaar Masgiidii biratti akka waan namni karaa irra taa'ee akkana daraddaramee nyaatu kanatti ayyaana waggaa bifa sanaan uummanni karaa irra taa'ee dabarsuu jechuun eeb sheemiidha wallaahi sheemii guddaadha akka Oromootitti dhalli Oromoo hundi bakka jiru iyyee iyyisiisee sagalee tokkoon balaaleffatuu qaba waan kana balaaleffatu osoo hin taane gara furmaata waaraatti deemuu qaban. An dhugaa dubbatuuf dhiiga uummata Wallaggaa keessatti dhangala'aa jiru rakkoo uummata kanarra gahaa jiru miidhama uummanni kun miidhamaa jiru salphina uummanni kun salphataa jiru bilchiginnaalleen woboolleen kaafaa'oolleen paabaa'oolleen jinniilleen tokkichisaa keessaa nafa tokkichisaa itti gaafatama seeraa jalaan bo'u dhugaa walitti himna taanaan wala bilchiginnaa wala woboo wala kaafaa'oo wala abaa'oo wala maali paartii oromooti miti takka takkaan tante ana dabalatee warri sooshaal miidiyaa kanarra deemtullee wallaahi itti gaafatama seenaa jalaan baatu sababnillee biyaansi hundi keessan sagalee yoo dhoowwattan sagalee dhoowwatuu keessanii rabbillee itti isin gaafata seenaanillee itti gaafatamtan hundiisii wanti maqaa oromoo dhaattu kutaa oromoo 11 keessaa kutaan oromoo tokko yoo beela'u yoo daaru yoo kophatti qabamee reebamu ilaaltee callista taanaan itti gaafatama jalaa hin baatu paartiin feete mootummaallee taatee paartiileen dhuunfaallee kallattii kamiin itti gaafatama kan jettuu fi sun kallattiilee garaagaraatiin hunduu itti gaafatamuu danda'a kallattiilee garaagaraatiin itti gaafatamuu danda'a garuu tokkoon isaallee miidhama uummata miskiinaa kan raasayaa jiru. Mootummaa masaraa jiruu fi waraana bosona keessa jiru irraa haasa'aa jira. Kan irraa haasa'aa jiru qotee bulaa miskiina isa dheengadda suuraa isaa amma harkina qabeen maxxansu'an. Isa dheengadda karaa irra taa'ee ayyaana waggaa yoo namni kun mana ofii afatee farrashatee maatii wannaa wal argee akka sirba taaddalaa gammachuu giiftiin cooma muratti maaliin qooqa'u natti akka jedhan sana. Kun cooma nyaata muratee kun ammoo karaa irra taa'ee akka kadhattuutitti nyaata garuu martuu oromuma kanaa bu'aa buusa hidheeti malee Wallaggaan leewu taate kophaa isaatti to'itu bilisoomee yookiin addatti biyya ta'uufii miti oromuma waliin bilisoomaadha hir'inni jira bakka hundaa hir'inni jira paartii mootummaa keessallee hir'inni jira paartii warra kaafaa abaa waraana hidhatee bosona jiru keessallee hir'inni jira hir'ina jiru kana namni waliin furuudha malee. Waggaa 4 guutuu qotee bulaa miskiina beelessuun daarsuun reebuun jiruu isaa itti hadheessuun namaa gad godhanii xiqqeessanii yeroo gondareenuu mana ofii keessa galtee nyaattutti uummata Wallaggaa karaa irratti akka inni ayyaana waggaa dabarsu godhuun ammoo cubbuudha. Feetan warroonni hayyuun piroofeesarii injiinariin kunniin warri siyaasaa kan akkantan kun taa'aa rakkoo keessa waliin fudhadha uummanni nagaa bahu. Warri bosona jirullee taa'aa mari'adha uummata waliin naga buusaa qotee bulaan keenya nagaa naa jiraatu lakki hojjetan garuu salphinni uummata kanaa xiqqeenni uummata kanaa oromoo hunda xiqqeessa oromoo hunda miidha rakkoon isaanii rakkoo dhala oromoo hundaati namni hillinaa qabu kakaleessa finfinnee keessatti dabarsu ayyaana san yoo Wallaggarra namni karaa irratti barandaa irra ayyaana waggaa san dabarsu namatti dhagahama. Biyya alaa keessa nyaannee dhugnee dhiqannee baanee yoo gallu yoo dhalli oromoo tokko sadarkaa sana xiqqeeffamu falmatuu waan jiru qabsaa'uu waan jiru aarsaa kafaluu waan jiru aarsaan akkasii sun ammoo jaarraa 21ffaa keessatti yeroo oromoon biyya bulchuu keessatti yeroo oromoon ija banate keessatti yeroo oromoon waa meeqa gochuu fi jechuu danda'u keessatti sadarkaa sana uummanni nagaa yoo xiqqeeffamu ammoo
nama daga. Anu malu magalat irgan kia. Yois ni gababsu. Sagaleta un sagaleta ukap. Desan hundan ummata kanaf sagaleta aisin injeda galatoma. Kanana ni mat ansa juru wae umati biya kiyati wae umati lammi koti wae umati sabakiyati inni garu jalat besti jor e comment na gol mbare da jade sana mitim dubina ma wae bare du wae mi dagu miti wa mbare nu fin qamnu wa mi dagnu sta kollen jor sabab ni sas lammi koti mati koti kana chit du ma juru fi ummata qulqullu ummata ho mai mbekni warani bil summa oromo dimma kana ratti sirr ti hojjechu dan dawu da qabdan maqan ke sangam tokkon Warana bilisumma oromo tige chudan motumale ni ipsabase khesati warana bilisumma oromo khanshane jidanini ye chudan ipsabase jira guyala maduru addi bilisumma oromo da ipsibase ummanni of gurume se of ijare of radine khana ittisu danda huda qabaye chudan ipsabase ipsi sane kun ipsafudo tamakabul motumman hinjuru woni sim motumma yidan hinjurtu motumman gare humna fintale yinanno amara raga sente makina dan ajjabani hala jaibatin oromia khesa kopsisa jiran kana wonni irradu bayta kiti hinjirtu ofif fidani kopsisan ofif dabo ya matani ummata khanya hala kana bukusisa ajje kisisa jira wantef dimma gare fintale yinanno amara ruf takhna tinke ku hinqabu chu motuman kana wantefu ummani khanya of ijare dina kana ofra egu dandahu qaba motuma jira getani intataina re churan addi bilisumma oromo abawo ni sabase ipsa kana ratti gabal inan gabasalen o emeni de sani jirani qopi kana boda ga itisni ansna qabajem to tafi jala dam to telman oromo ilman oromo wallagatif iya sagaleta halkani guya obreyen ke yahinchallisina guya sadi qofa kaysati nama dibba oltudume hinchallisina medialen oromo tilen halkani guya gabba dimma kana iya Shekotin tengelen gabba ummata nagaya qayfi qabenge saintirra buqsa ajjesa jiran kana badimale ajjefama jiran badimale qey saintirra buqqafama jiran wante hef ummata kana sagale ta qesonni takkana garre qesonni van maltan qesonni oromotillen gabba hatu badda rabbija jiran waqat amantam waqma fedi hata uti qet amantan saniya gayati ummata kana sagale ta mali hangayom godo khisatesan hay ummata khaysani bar ummani gabbe hala kana dumajiru kharar ratti obbalayanki ya ummata khaysani iya dabarsa hinchallisina